أهلا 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 سينا سينا دابد مي كومنتي تكان دبريتي دابدا فاطمة مع الجديزة يمبين وانا تيتي المهم خد تجرتي أبان فيتا يوان فيتا التنس بلوك ليس نقولو إسنوان ديسا مالف يرون نتي أما كان دمرمني حسابني خينيا كان والخيسة سيني قلبي تكانوتين خون تتينيو خانا وان بروت اللي نخيسة فجأة سني راهن كيبل لو يجودا مالف نتي أورمون دمرمو دا فينا مالي وان بروهين فينو يجودا مالف حتى أبي أحمد رفيتي ندمره حتى بر حتى أني نما حتى جاللا جانين أبي أحمد جيتون حتى جاللا قرتيمي حتى جاللا تيني ويتوكو هم بسي شمران تنو غوتو تدمريتي حسابسي لبخاي حساب إسي guutu dammaree lafa kaaye abiy tanumaatu akkana ittee teessuufi tanumaatu if irraanfattee dammaramuu keessa huttee if irraanfattee harka kana yettee harka kana teessee akkana teessee moobaayila sii laaltu hundaatitu dhufee bara tan akkasii hundaa dhufe ajaa'iba laalaaga ameerikaa tana keessa waan ajaa'ibaa jira bara nuti ogga live idhaan ogga olbaanee kanaaf kanenne isinitti himnu fudhatanii mire waan akkasii hundaa ture namittiin ifirraanfattee teesinumaatu isinis haare moobaayilleen haare walitti haare jechuudha abiyyiinumaatu irraanfattee jirti isiin abiyyi birootichi keessaan laalu jirti hangas takka qalbii fuudhe jechuudha guututti Johar Muhammadillee qalbii hatee jira jechuudha Joharilleetu dammarame isa guututti namni duraa wal sosodaatu guututti walma dhufaniiti walit dammaramanii hisaabni keenya tokko jaanii hisaaba isaanii walitti naqatan jechuudha garuu wanni na gammachiise guyyaa san akkasitti isin hundinuu wal kabajanii aadaa teessan mul'istanii achirratti argamuu keessan wow I'm proud of you guys maalif jennaan dhugatti hedduu na gammachiistan ana qofa otoon tahin namni birootilleen alagaa warri gaa'e nu jibbulleen wanni ta'ee jira agammadee jira jechuudha kana jechuun nutiin kun hangam takka akka wal jaalannu nu gorsiisa wanni akka nuti wal jibbinu wannummaan nu godhe maali bilisummaa dhabinsa nama nuu kana walitti nu fidee jaalala nu jidduutti facaasu dhabuudha gartanii amata afurmoo akkana booyuudha turre namaatiitu nurraa du'uu ture nama awwaallachaa turre Facebook irratti reefka finnee maxxansuu turre gartanii rakkataa keenya cinaa dhaabbachuu turre garuu arraan tan wanni sun hundinuu gad irrachaa deemte rakkoon haa jirtu malee akka dursan hin jirtu dhibbatti isinitti himna rakkoon haa jiraattu malee akka dursanitti guututti hin jirtu jechuu dandeenya maaliif amatni kun amata reefkillee itti irrate gaa amata reefki itti irrate jechuu ni dandeenya amata boochillee itti irrate jechuu ni dandeenya amata kana takkaa OMN TV faan ol bahanii goofandimii naannoo akkanaatti irraa sabni akkanaa dhumeetii mee hootaa walitti bahaa maallaqa nu gargaara hin jenne gartanii hattuun jaalalaatiitu dhufe hattuun jaalalaa biyya keessaa oromiyaa san keessaa ummata guutuu dammaruudhatti ture ummata guutuu dammaruudhatti ture kililii hunda keessa deemeeti ummata guutuu dammaruu ture tokko hin hambisne Tigraay hunda deemeeti achitti illee isaanillee dammaruu ture jechuudha garte ammoo namni waan kana dura dhaabbatu suni adawwiidha jennaan suni adawwii ilmaan oromootii jennaan Osman dhaabbadu konkamio warba hadda Somalia atay igabba horiya Somalia hadda atay igabba nutiyan Somali damiti bay akkeesa afaan Somalitis ni beena gootutti sitti mu dandeenya okay bay akkeesa
beekatuma isinii kun obboleeyyan keenya jennee isinitti as qabne malee isin hin taane bara adawwiidha isiniiti beekatuma gartanii mi akka wanni taataniif ni beeyna tanaas so abiyyi jechuun hattuu jaalalaa gartanii mi hattuu jaalalaati tan ani hin jenne fandisheetu je doktara jaalalaa jeeni ani immoo hattuu jaalalaatiin jeen hattuun tun tan sii kana fitti as qabduu jirti ta sii kana jaalalaaf tallaal fitti as qabduu jira beete ta si seentu jechuudha tun amma si seentee jirti kanaafuu Abiyyi Ahmad hattuu jaalalaatiin jeenan jaalala malee waan biraa inni wanni dhaamiti inni kan maallaqa nama seenee nama keessaa hatu san odoon tahin kan jaalala namaa raabsu jechuudha kanatti warri Minisootaadhaa dhugatti galatoomuudha qabdan Minisootaa qofaa miti isteeta hundarraa dhufan warri Kanadaalleen keessa jira warri Kanadaatis keessa jira Oromoonni naannoo birootirraa hin dhufanilleen keessa jiran ammoo gammachuun sun gammachuu teenya san laaluudhaafi gammachuu san nu waliin qooddachuudhaaf sabni guututti akka Oromiyaa keessaa sanitti walitti dhufaniiti aadaa isaaniitiin guutuun isaanii akkasitti dhufan jechuudha gartanii ummanni akkasitti wal dheessuu ture ummanni akka diinaatitti wal laaluu ture san guutuun isaanii walitti dhufaniiti alaabaa isaanii wal bira fidanii akkasitti qalbii takkaan namuu huccuu isaanii tan aadaatiif kana akkasitti dhufan jechuudha Abiyyi gaa way ajaa'iba Abiyyi jechuun Mr. Love jaanii ni bara Mr. Love jennaan Abiyyi Mr. Love ta'uu isaa beenee jirra gartanii abbaa qeerootillee yaas abbaa qeeroo ja'uu ni qabna Johaari abbaa qeeroo ja'uu ni qabna isa malee hin jiru abbaa qeeroo ja'uu ni qabna maaliif isa kanaatiitu waan hedduu hojjete isa kanarraani wanni hundinuu dhufte Johar eenyurraa hidhaale yookaan jennu taate jaarraa abbaa gadaatirraa hidhaale gartanii jaarraa abbaa gadaatiitu kaalkuleeta kana fuudhee lafa kaayeef Johar Muhammadiis ilma isaa waan ta'eef karaa jaarraa abbaa gadaa kana qabatee akkasumatti itti fufe jechuudha qabsoon jaarraa abbaa gadaa huno deemuudhatti jirti jechuudha qabsoon hin khasaarin qabsoo Oromoo keessa tan fiinxa baatee ilmaan Oromoodhaa walitti fidde saba guutuu kana walitti fidde ilmaan Oromoo kan kaabaa kibbaa hunda walitti fidde wal jaalachiiste arraan tana akka isaan harka walitti maratanii wal dhudhungatan gartanii kana hunda kan godhe qabsoo jaarraa abbaa gadaati rabbi rahmata haa godhuufi jennaan ammoo arraan tana ilmaan isaa waan san kan hin dagatin lafarraa kaasanii miilaa fi harka itti godhanii asiin nuu gahanii jiran haa galatoomu Johar Muhammad haa galatoomu gartanii warri miidiyaa kanallee dhaabdanii waan dandeessaniin cinaa dhaabbattanii kan qeeyxanillee qeeyxanii kan waan kanallee odoo hin goone ati Johar diinaa ati Johar hattuudhaa jettanillee galatoomaadha isiniin jenna maaliif yeroo araaramaa waan taateef yeroon maddamariisa waan taateef galatoomaadha isiniin jenna waan birootillee isiniin hin jennu jecha badaallee isiniin hin jennu jechuudha gartaniimi kanaafuu galatoomaadha isiniin jenna Abiyyi jechuun doktara jaalalaa tahuu asii deemee Isaayyaas Afwerqii katakkaa hoflee hin beene khalaal yoo baatirii afaan isaa kana keesse ni wanni hin jenne kana hunda asii Eertiraa dhaqeeti achitti hofalchiisee waa hunda irraa fixee achi kasitti dhufee Isaayyaas Afwerqii akka inni Eertiraarraa gama Itoophiyaadhaa dhufu taasise jechuudha
khana hunda kan god eenyure khana hunda kan god eenyu qabsuma jaarraa abbaa gadaa lafa nuu kaayanii kara fuula rabbii kutan sanii jechuudha sani ilmi isaa Jawaar Mohammad Khaase jechuudha waa namni bar xayyaara qofa qoree xayyaara qofa qortanii hogga asii biyya takka irraa deemtan transit bikka takka buutanii asii achitti buutan wanni ta'uudhaa miti bar hayi kana jechuun laal jaarraan Jawaharitti kanne jechuudha Jawahar immoo qeeroo isaatii wajji wal marihateeti Dr. Lammaa Magarsaatii fi Abiy Ahmeditti achi dabarsee jechuudha ilmi abbaa gadaa ilmi Jimmaa buna dhugeetuma bunni kunis beekee kabiyya hundaa kun hundinuu hidalagaa miti bunni kunis wal dhabaa beeka bunnummaa kun wal dhaba bunni Jimmaa kuni an dhugannaa ta'ee jira dhugatti maaliif jennaan bunni sun dhugeeti yoo waan tana akkana godhe malee hin ta'uu jebeete achi kasitti abiyyi keenya asii ka'ee hisaaba isaa waliin marate afaan tanaas ni beekaati afaan Tigreetis tolchee beeka wanni takkallee wanni ajala kutaa hin jiru barboo gurbaan bar nama bar Abu Dhabi Dubai mootummaa Dubai nuti afaan arabaa barachuudha feenaa jeebar way safataadha afaan arabaa barachuudha feenaa nu barsiisaa jeebar hangas takka seenee bar ummata faranjii fi araba yoo seenuu feete laaftuma seenta akkasitti nama seenan malee akka joollee teenya tabiyya arabaa jirtu tanatti nay madam nay la yettu tanaa miti madaamii teessan akkaataa itti seentan beekuu qabdan akka wifi titti seentanii akkasi suuta keessaa ol bahuu danda'uudha qabdan gartanii wifi goggorachuudha qabdan akka isiin hujii dhaabi kana isinitti wanni goon itti taphachuudha qabdan faranjii fi araba sammuu taphadha ummanni akka tokko jechuudha akkasitti makiinaa ajaa'ibaa tana makiinaa ajaa'ibaa ta'inni ifiin eegu tallaan rasaasaa miti tallaan rooketini shaneen xayyaara ittiin buusu jirra waan akkanaa godhu jirra teettee sira rookenni shaneedha jabaadha beeka rookenni shaneedha rooketan seena qawween shaneen dhoytu qawweellee qawwee ajaa'ibaati ta isiin waggaa meeqa ittiin dhawaa turte sun qawwee ajaa'ibaati akkasunillee yoo darbamte waa takkallee hin goone yaaniiti giiftii kannaniif sarpiraayisii kannaniif huniga hangam takka oromoon tun akka ummata hammeenya hin qabne garaan isaanii kun qulqulluudha ummata hadhaa hin qabne gartanii ummata yoo dubbatan afaan isaanii kun mi'aaw ummata irraa nyaattee hin quufne tahuu keenya nu garte jechuudha addunyaan kanaafi fandisheen Abiy Ahmedii Dr. Jaalalaa jeena kan sanu laal jaarsi raappii godhu eegale jechuudha jaanxilaa saasan akkasii qabatee sanu kana jechuun gaabeefi namni umriidhaan illee guddate wanni takka yoo si khaseen wanni gootu taate si gammachiistu taate haatee si utaalchisti gammachuu sanirraa innilleen harka luleeti galatoomi jennaani isaanillee umrii nu haa dheeratu lammaalleen nu haa galatoomu akka Abiy Ahmed nu galatoomi si liidar khiyya jeenitti innilleen haa galatoomu ammoo lammaan yoo afaan siyaasaa isiniif galu yoo kan ta'u tahe dhiifama isiniin jee jira lammaan dhiifama isiniin jee jira guututti Abiyyilleen dhiifama isiniin jee jira Abiyyi dhiifama isiniin jee jira maalitti irra guddaan naannoo teenya akkana namaatiitu nurraa dhumee ati achin dhayni jettan deebisaa isinii deebisee jira naannoo Harargeedha waan akkanaa tan jettu takka gaafiin takka haatee turte ani gaafii san akkaaniin ani hubadhetti maal garsiisti Harargee silaa hidhaynaa ammoo Harargeen walquba hin qabdu
harargeen jaarmaya hin qabdu harargeen dhaabbata hin qabdu harargeen bikka itti dhaabbattu hin beetu gartanii ammoo isiin arjaadha oromoodha akka oromootitti ija oromootiin laallaa gartanii namni bar namatti dhufuu qofa otoo hin taane namni hogga ati itti dhuftu fuula keessan si laalaa bar malee mana kee kana hin laalu ammana namaa yoo bareedaa ta'e hin laalu jechuudha fuula abbichaasan malee isin nuti namni keenya kan harargeedha odoo waluu hin jaarini odoo dhaaba jabaa tokko hin qabaatini odoo akka waldee sikkoo fi mandoo kanatti wal jabeesine waluu hiinee hin deemin akka ijoollee jimmaa tanatti wanni hin tahini akkanumatti beerri keenyaa fi kun hundinuu kaan shanee amma kun mana gare dheengadda waan asitti tahaa jira waan bikka hundatti tahaa jira shamarran keenya kan harargeetimi kan saddeeta uffattee huccuu aadaa harargee uffattee xullubiin harka wanni gootu eenyu isaanuma bara so deebisaan sun teenya taati jechuudha deebisaa harargeedhaa taati jechuudha maaliif sila harargee hidheynaa jechuun harargee isin takka tahaa jechuu bara walquba hin qabdan jechuudha nuti walquba qabaachuu dandahuudha qabna ilaa yoom shanee hunda ummata hunda keessa dhaabbattanii ummata wanni hin feene bilisummaa oromoodhaa hin feene hunda keessa dhaabbattanii harka tuttumtan sanuu huccuu aadaa harargee uffattanii guututti takkaa sanuu nama keessaniif waa takka illee hin goone ummata ilmaan isaatiif aananii hin binne kan tanfiifuu jaarsa isiitiif shamiza tokko bareedaa hin binneetiitu shanee san keessa dhaabbate harka tuttume jechuudha nuti harargee jechuun ummata akkasiiti ummata wanni ifii hin beene dantaa ifii hin beene daataa fira gubuu jechuudha sun namni dura iftaateeti eega iftaatee mul'atte booda nama keessatti mul'achuu dandeessa malee si ifiifu manni kee diigamaadha asii haatee hogga achi dheetee shanee keessa harkanaa tuttumte odoo ummanni asii jaalala labsuu jiru ati wanni achi dheetee shanee keessa harkanaa tuttumtuuf maali ammoo hogga ummanni walitti dhufee walitti gammadee gammachuu ummataa san hogga garte garaa si belbele jechuudha you see rakkoon harargeedhaa tana dhibballee yoo isinitti himan isiniif hin galtu hogga dhibba tokko yoo isinitti himan isiniif hin galtu nama keessan cinaa dhaabbachuu hin beeytan ammoo bikka hin jirre dheeyxanii dhaabbattan ummata takkaatu waa takka illee isiniif hin godhin shanee kijibduu waggaa 27 isinitti kijibaa baati waggaa 27 ዘረኝነት አይደለም ስለ ዘረኝነት አይደለም እየሰበኩ ያለው አማርኛ ይገባኛል አነባለሁ አትቸኩል በርበሬ እየበላ ፌስቡክ ውስጥ እንዳትገቡ ገባሽ አትቸኩይ tokkoon hunda bartu khatabbiin so nama keessan cinaa dhaabbadha rakkataan keessan odoo jiruuti waan hin taane keessa seentan amma kan OMN TV irratti laala keessattuu namni keenya nama akkasii jaamaasan hogga gartan yaamaati gorsa namni sun hoggulama khalaxa hojjate yeroo duraatis khalaxa qaba OMN TV irratti khalaxa hojjate laal yeroo lama jechuudha kennaa akka itti namaa kennanii jira cilfaadhaa fi balaaqalaa distii fi kana hunda wali qabee carqii mana keessaa tokko ka hin hafin walitti fe'ee dhufe jechuudha distii mana keessaa takka nafni cilfaan mana keessaa tokko nafni sanuu sarpiraayisii silaa bara hogga namaa kannan nama san guututti waliin gahuudha qaba silaa maaliif keessummaa dhaqa lammaadhaa fi abiyyi qofaaf kanneeti warqinee dhiise jechuudha warqinee sanuu dheerinni isaa hanga Israa'el fakkaatu kan isa dhiise jechuudha akkas ta'uu hin qabu haa xiqqaattu haa guddattu wama akkasiisan itti kanna silaahuu haa isin waan beekamaadha huneeti rakkoon nama keenyaa bara
rakkoon nama keenya barbare Itoophiyaa irraa fichisiistaniiti nama Itoophiyaa Ameerikaa dhufe sanitti barbaruma san kannitanii bar shuf laala rakkoo teessan rakkoo teessan san jechuudha waan akkasii jechuudha hay tartiibaan deemuudha qabdan waan silaa namaa kannitan adabaan namaa kanuudha qabdan akkasitti miti ka itti namaa kannan amma lammaa waan san fudhachuu hin feene lammaa faa hidirqeen jechuu odoo lallabuu namichi itti iyya sanu abo hay emotional ta'uudhaa miti beeka namni keenya keessattuu ka Harargee kuni namni keenya ka Harargee kuni bashaatu bagana gaan dhufte namni keenya kan Harargeedhaa kun nama isaa kan hin gargaarre tujjaara barbaade tujjaaraaf waa kan abiyyis ni qaba abiyyi fiifu mataa isaatti ni qaba lammaanis akkasuma qaba okay Jawaarillee ni qaba hundi isaanii ni qaba ummata maallaqa keessa isaanii keessa jirurraa waayirlasa hidhachuu dandeessutti hogga cilfaa mana keessaatii fi distii fi waan silaa ijoolleen irra raftuu fi waan jaartiin irra raftu kana guututti martee fiddee ummata dura gannayte hay ummanni duba hoggaa akkamsii meeshaa adda guuree kanaaf kanu kana taa'ee seega jechuudha anuu siifadheetiin jiraati maaliyaa dubbiidhaan hogga sidhawan sirba tokkootutu jira sirba maarree nama saamuun wanni dhaamiti hajoo sanii sidhawan jechuu yoo siigal sirbi sunis itti mataa keessa si gadhawan angaafa duraasan kilipii duraasan irratti xiqqoniin aareewu sabo OMN TV kun maali kana dhiibbaa inni nama Harargee kanarratti oofuu jeetiin aaree hoggu takkallee an dubbadheetiin jira live dubbadhe waan hin jeen dhoysuuti sababa sanirraa OMN TV Kairoodhaa xiqqishoo hayyee ni tolchinaa naan jaan ni tolchinaa yoo minaalbaat wanni takka yoo kan jiraatu taate hi tolchinaa jaan okay ammoo khalaqni eessa jira nu bira jira kanaaf isinin jenna rakkataan keenyaa'u hedduudha isin taajira barbaadanii wannummaan taajiraaf waa kanni tamkuunoo maali hoo maqaadha kun sababaa miti nama rakkataa isaa cinaa dhaabbateetiitu wanni ta'a rakkataa keetiif waa kanni malee nama qabuuf wanni dhaa miti taajirri hin baasu beeke taajirri keetuma fudhachuu malee kannuu hin beeku taajirri kan miskiina irraa fuudhu malee kan miskiinatti kan hin jiru miskiina kan waa kan kanaafuu wanni hin tahin waan silaa ummanni fudhachuu hin feenee fi kana hunda wali qabdee fiddee ummata dura gaffacaase jechuudha rakkoodha tunis duba hoggaa akkam gaa ummanni kaameraa irra dhaabee tana hunda wanni jaa achirraan deebitee achumarraan deebitee khalaxa biroo wanni goote jechuudha uumte jechuudha boo'insatti qabdi boo'insaa sanuu keessattuu dhiirti teenya tan Harargeedhaa boo'insa akkasiisan live irratti hin boo'ina boo'insa akkasiisan ol baatanii hin boo'ina boo'insi tan boo'u qabdu shamara qofa shamara qofaatiitu boo'e malee ol baatanii live irratti nuuf hin boo'ina maaliif bocha hoo maaliif bocha mee rakkoon tee maali kanaafuu isinis warra keessattuu Ameerikaa keessa jirtan warra naannoo san jirtan ummata xayyaarri khalaxaan fidee jira tokko warra silaa prime ministeera isaa kana akka gaaritti simatee qalbi takkaan footoo wajji khayee akkamatti taa'u gartanii iyyottee takka faannumaatu soddomii fi ilkee soddomii fi meeqa guututti as baastee teessi footoo wajji khawuun waan jiraat ammoo isa harka irra kheessanii isiidhaa fi moobaayiliin waliin haareya isinis haareya moobaayilli isiitis haareya gartanii garta
tokkos ni jira ka doktarri ilkee tana hin qabduuti ilkee tana foon qofa nyaadhuu jee kanneef gartaniimi foon qofa hogga nyaattu ilkee tanaaf gartaniimi ilkee tanatti fayyadamtaa achi bira gadiin ba'uu hin taatu hogga baate immoo si akkana gajjeefaa si harka si afaanii buutii kajeen faadhaatiitu itti naqee ta'a beete wanni akkasi beesunmaatu ilkee foonii ta'uun ooltu kanaaf isin hin jenna waan takka waan fofokkottuudhaaf kana kanattis wanni hin tahina yeroo prime ministeraa fi wanni lammaadhaa fi kunis hogga isaan dubbachuudhaaf wanni kana jedhan afaan oromoo feena afaan maarree feena jettanii iyyuu kana dhiisa akkasii miti akkaataan itti ummata wanni jedhan isaanuu ni beekan waa hunda beekan adaba qaban isaan ummata isinirra waa hubatu ummata isinirra belbelee dhufechi waan isin hin beekne hunda beekan ummanni isinii sanuu Ameerikaa fi Awurooppaa kana keessa televizyiina bitachuudhaaf nuti televizyiina OMN TV irra khatabbii kana feenaati kan akka OMN aboo televizyiina OMN TV qabnu kanni ummata je'e supermarketa hunda keessa naannawaa barboo isin eega isin ifiifu ummata akkaataa TV itti qabsiifatan hin beekne bara ummanni akkanaa kun duuba hogga asbee iyyu keessummaa silaa isin dhufte sanuu qaafachiistan jechuudha keessummaan sunu maal nuun jetti je'uudha qabdan namni keessummaan itti dhufte tokko iyyuu hin qabu guyyaan sun guyyaa keessan ture guyyaa keessan ture gartani keessummaadha kasitti dhufe saba meeqa wanni silaa Oromiyaa san keessa jira guutuun achi jirtiiti isin dhufte huccuu isaaniiti waan qabaniin tan artifishaala naqatte tan ilkee ka doktarri itti kanne ilkee foonii san hunda afaan keessa naqattee ta asbaate meeqaatiitu dhufe garuu isin gabbaataniiti lamma aarsitan jechu hanga fuulli lamma jijjiiramu takka akkuma ijoollee shaneedha akka waan Oromoodhaaf wanni taanii qabsaawanii takkatti asii daansiidhaaf kana bahanii gammachuu ummataa tuni hogga wanni hin tahiniif as bahanii Oromoo lammaan akkana abiyyi akkana Jowaar akkana isaan akkana shaneen waggaa meeqa asii kijibaa baate waggaa meeqa ummanni kun ifiifu wal quba hin qaban shaneen wanni jaaniin tun ummanni kun wal quba hin qaban aktivistoonni isaanii ummanni kijibaa asirra ol bahee live irra haasa'u kun warra barreessee waa dubbisuu hin dandeenye warra hogga waa yaamuuhu tolchee yaamuu hin beeyne waa yaamuudhaa miti waa takka hin beekan they never know waan hin beekuufi warra maqaa isaaniitu wanni godhuu hin beekne garuu isaan biyya guddatte keessa jiran biyya faranjii biyya guddatte keessa jiran garuu isaan akkamitti if yaaman aktivisti anu aktivistii fi ninjau maaliif aktivistii ta'uudhaaf knowledge si barbaachisa shanee jechuun ummatuma waggaa meeqa kun Eertiraa keessa ture Abiy Ahmed koo siin galchaa jeeni bar wayitti hambisee duuba siin galchaa kootu baabaa kiyyaa jeeni bar amma garuu Isaayyaas Afawarqii mataa as qabeeti walin maree achi darba jechuudha ummata kaanis irraa hiikkachiisee kana achi mee maal feetan kana achi kanaafuu ummata hin jeeqina waa takka illee hin beeytaniisi waa takka illee hin beeytaniisi gammachuu Oromootillee wanni godhuudhaaf hin yaadina waa takka illee wanni isin jalaa beetamaatii isin jiru inumaatu ol baatanii OMN TV maallaqa akkana namni takka illee ka maallaqa itti kanu hin jiru jechaa turtan tokkollee ka maallaqa itti kanu hin jiru jechaa turtan isinu Oromoon isin quba hin qabdu Oromiyaa keessaa deemtanii nama ajjeesaa ummata ajje hunu aktivistiin keessan kanuma akka wanni kanaami daaflaal kana lombocaamii kana kanuma bara
lombo caami kanaami kanuma bar ummata waa hinaaf namni sa'aatii 24 live biyya guddatte keessatti live ammaa fi amma hin seenu garuu hin beene min albaat yoo warra khamootummaarraa waa fudhatu yoo taate hin beene gaa khamootummaarraa waa fudhatu yoo taate hin beene warra akkanuma tattaa'u jira warra akkanuma tattaa'u kan shamarran biyya arabaa fa'aa arrabsu kan joollee biyya arabaa tana arrabsu isin ruuza nyaatanii quuftanii kana godhatanii ummata ja'uun faadhaa jira beete garuu joolleen shamarran biyya arabaa jirtan dhugatti isinittiin boonaan maaliif isin ummata hojjetu isin ummata akkanatti fitu haqa keessan nyaachuudhatti jirtan kanaafuu an isiniin boona jechuudha kanneen bar asuma ta'aniiti bar aqlal abiidi bar kanneen kanaafuu qalbi takka nu jiraadha gargaarsi isin gootan hunu arraan tana ilmaan oromoodha addunyaa tana hundarraa wali fideeti gagammachiisaa jira kanaaf ilmaan oromoo ammallee wal jaalachuudha qabdan dammaramuudha qabdan dammaramne dammaramaadha isin hin jenna ammoo qabsoon hin dhumne qabsoo fixuudhaaf wal taanee waan dandeenyuun abiyyi cinaa lammaa cinaa joohar cinaa dhaabbachuudha qabna nuti wal jajjabeessuudha qabna wal tuffachuu hin qabnu yeroon amma yeroo itti wal tuffatanii miti okay tiimni keenya tiima jaalalaa ta'ee jira doktarri keenya abiyyi ahmad hattichi jaalalaa dhufe walin nu dammaree jira hattichi jaalalaa dhufeeti jooharillee dammaree jira jechuudha mismaara abu khoofiyaa fuudheeti duyda duubaatti dhe akkasi fudhatee jechuudha taatu akkuma jiijiinu asirratti abbreviationaan katabdetti gabaabsitee abbreviationaan asirra katabdee isiinu achira katabattee teesiin yoo min albaat taatu biroo yookaanum san firraa baastee wanni gooten beeyni akkasii ijoollee teenya wal jajjabeessuudha qabdan bikka feetan jiraadha yeroo amma keessattuu yeroo akkana teknooloojiin babal'atte kana teessanii waan hin jirre wanni hin ta'ina waa keessa deema afaan hedduu babbarachuu dandeessan afaan hedduu amma shamarran keenya they are very active dhugatti isin ummata sammuu keessan kute laala maalitti footoo takka qofa nu poostu gootan footoo takkittiin isin nu poostu gootan sun warra dhiiraa kana akka inni hin qabsoone tan gootu jechuudha akka inni hin hojjenne tan gootu maaliif sanuma jala taa'eetuma sa'aa 24 waaw qashti lubbu hani sweeti sanuu jecha kana jecha sweetii fi maarree jiru kana dheereeseeti mummuree akkasitti wal jala haya beete wataaddaruma salfiidhaaf wal cinaa dhaabbatu godhu wayi sanuu dhaaba seeta sweetii maarree jeetti dheereesee katabaa beete taa'eeti eega ammas taa'eeti eega kunoo khabiraa hoo kamtu waan ani hin godhin godhee waan ani hin barreessin koomentii godhee je'eeti ilaalamma inni kana godhe anis tabiraatiin fida je'eeti gaammaan tana godhe jechuudha maaliif mucayyoon waaw ati naa taatee jirta koomentiin kee hedduu nama gammachiisaa haanaan jettuudhaaf isiin quban qabdu tana hunda isiin quba hin qabdu tana hunda isiin waan baateef ni beeti warri isiidhaa du'aayi godheefi deemiti hojjadhu intalatiyya bikkanaa gahi jeetii warri isaanii matattuttufe jeeni manarraa baase jechuudha waan du'aayiin haadhaa sun jirtuuf waa takkallee
wanni hin jettu isin ifduuba hin jettu isin footoo si keessa isin sanin wanni suqutte irguddaa qabsoon teenya tanatti la oromoon wanni ittiin wanni taane waan kanatti dhugatti sila arraan tana shamarran keenya hin jiraanne hanqanumaahu isaaniin as geenye qabsoon isaaniin as geesse malee nuti warri dhiiraa hin jiru warri dhiiraa hin jiru keessattuu silaaniin jaati reefuun if dura dubbadhe amma deebeen dha'u silaaniin jaa umaa wanni dhaamte akkanumatti hin kuta bira hundaafuu waan gaarii hojjettan qabsoon teenya tana tan bikka geessu rabbi nu haa godhu ammallee waa hedduutu nu hafe qabsoo teenya san tan bikka geessu nu haa godhu Jawhar Muhammadiis rabbi nagayaan haa galchu hamtuun isaa hin arkini nuti wanni goonu warri diasporaadha gartanii mi warri diaspora bikka jirtanii waan dandeessan walii godhu waan dandeessan walii gootanii wal cinaa dhaabbachuu rakkataan keessan akka waan akkanaatiin qabaa jee rakkoo isaa isan isinitti himatee isin waa godhuu fi diddanii akka viidiyoon isaa sun wanni irratti ol hin bahin abo gubwaanu na rabsini kamiyo nama harargeetiin se ajechi kun nama harargee fakkaata ya maalif isin xawal waalee dhaabar xawal waalee bikka hin jirre dhadhaabbattan ifuu quban qabdan maal anu gaadaa sitti harargee ta'e abbaa feete ta'e waan ati qabduuni sinja waan ati qabdu ambara akkanumatti taa'eetuma Facebook akka keessanitti komentii qofan kan nu bar footoo ati haatu raayin si beeka footoon tun footoo akkamii footoo tizitaati footoo gaafa ati biyya irraa baatu ta gaafa jaarsa keetii wajji wal dhabdee ta gaafa jaarsa kee dubrummaa sirraa fuudhee waan san itti yaadachuudha akkanatti isa kana hunda niin beekan psychologistiidhaan you never know me mush akka kee kanatti akkanumatti taa'ee arrabaa fi kanaafi miti akka gaariitti itti fayyadama san bira kuteetiin yoo ati jecha badaa bikka birootitti barreessiyoon si arke achumarraa hin bulooksi godha listii xiyya keessa feetu jiraata feetu hin jiraanne bulookumaan si godha jechuudha akka guyyaa kaan naannoytee yookaan liivii irra jiru yookaan waa gadhiise dhuftee aadii nan gaafanne hangas takkaan nama qaxxaa jechuudha halaala irraa nama dhaamsuu beeka okay isin akkana namni huccuu harargee huccuu aadaa uffate akkamitti ummata ashanee keessa dhaabbate harka dadhabu kaifiifu harargeedhaaf waa takkallee hin goone ka harargee waan akkanaatitti rakkoo harargee odoo beeytaniiti ummata keenya gaddeebisu jirtan ummata akkanaati isin kan akka Khadiir Sayyid faa huccuu reenjara sagandaandii keessaa faa itti keessanii nama shaniif achi keessa taa'e hobobsu jechuudha Khadiir martuutii jira Khadiir martuu sa'a 4 sa'a 5 live irra ta'a shamarran keenya akkon si dugo akkon si godha jee taasanu takka waa'ee harargee tira wanni inni dubbatu jiru alaara gashamaayzosh takka waa'ee harargee tira wanni inni dubbatu jiru haa bareedduu Minnesota irraa haa boy mareeda bikka kanarraa khanuma bas inni hujiin isa haa bareedduu California irraa haa bashaatu USA irraa laal amoo isin badiidhatti wal yaamu malee badiiraa hin dhorkitan wal namni artistiin sa'a 24 achirra taa'ee wacu shaneen qabsoo waggaa 27 deemuu ni jira itti isiinu waa takkallee hin goone inni arra Itoophiyaa irraa dhufee live-dhaan nu qabsaa'uudhaa deeme jechuudha I have never seen except Jawhar Muhammad khan halal keyboardiidhaan wayyaanee daaraa kute isa malee numa nagarre garuu ummanni kun zero ummata akkanumatti hijibuu ture jechuudha hankana ajjeesnee hankana wanni goone hankana maarree goone ummata yechaatuma ture jechuudha hijibaan amma dhugaa gartanii jirtan
خناف سنين جنة دمرما harargeenis iftahi ifbari akka abiyyifaan achi dhufanii si halaalanii feeta ifbaruu danda'uu qabda sitti himee jira abiyyi sitti himee jira teeseet harka dadha'uu qofaa miti teesee harka dadha'uu qofaa miti akka harargeetitti ani harargeedhaa je'iti hayyuu kee kan ganda keessa deemee harka dadha'u wallisaa keessan kan ganda keessa deemee beera keessa wallisu kan akka Khadiir Sa'idii fi eenyu Elemu Aliitii fi Balaaqalaa isin deddeemtaniin tana guututti itti himaati akka bikka takkatti isin walitti qaban ta'a hayyuun keessan siraa hin jiru faffacaatee jirta ammas namitti takkaa ture tan achirraa nuufi Somaaliin akkana already wanni san gaazexenyaan OMN TV dha sila waan san khalaxa godheewu isiisan irraa butee sila achi darbuu qaba ture ummata akkanaati jechuudha ummata akkanaatiitu nuti Somaaleedha akkana jecha Somaaleen nu ajjeesuu jira jaamma deebi'ee nuti Somaaleedha jecha akkamit deebitee Somaalee himatta nuufi Somaaleen tokko jecha akkamit deebitee Somaalee himatta kanaafi lammaan faan waan beekaniif abiyyi faa waan beekaniif jarri kunii fi Somaaleen takkaa jaan jarri kunii fi Somaaleen takkaa jaan isini ka intala teessan kanneef isini ka isaanii waliin ilmaan adeeraniiti waliin jechaa ture isini ka isaanii waliin ilmaan maarreeti waliin jechaa ture deebitaniiti himattan jechu abdi ilee himattan badiina eseertire abiyyi jaaha sanuu hin qaanfattan gaafii dhiheessitaniif annumaatu silaana taate ammaayikii isinitti hin qannu ture achi duraan isini dubbachaa ture baran aan silaana taate nama waan akkasii san haasoof ammaayikii hin qannu gaazexeessaan OMN TV dha sunnumaa khalaxa guddaadha qaba numaatu gabaabdutti isinitti himee jira abiyyi nuti Oromoo ija tokkoon laallaa Oromoo gadii hin jennu Oromoo olii hin jennu je ammoo harargeen hogga waan akkanaa kana haastan qeeqa akkanaa kana hogga haastan baay'een isinitti gaddaa je nadhagayamtii jechuusaati okay kana jechuun isaa maali isin dura akka harargeetitti waltahaa shanee jala hin deeminaa gartani Somaalee jala hin deeminaa Balaaqalaa jala deemtanii harka hin dadhawinaa huccuu teessanii fi Balaaqalaa teessan uffattanii ganda keessa harkan dadhawinaa beeruma keessanii fi Balaaqalaa teessanii kunoo tanumaasi shaneedhaa wajjiin ganda keessa deemtee harka dhodhoytu ummata shanee wanni jaamaatuun ifiifu wal quba hin qabdu isinii ummata akkanaatiiti deemee sanu paablikii irratti ol ba'ee haasawu jechuudha waan akkanaa taanee ganda keenya siitu ifajjeesu jira bara sii bara ifii keetiif if ajjeesaati warri malaalama warri kara daangaadhaa kuni naannoo Baaleetti qaba Harargeetti qaba naannooni warri kaamma kanatti dhufee abdiileen akkana dhawu kuni warra Somaalee himachaa ture warra intala kanneef warra irraa fuudhe warra isaanii wajji lakkaawwatu ummata akkanaati jechuudha so why you shouting guys maali hoo akkamatti afaan bananiituma ijaa ooluudhaa miti bara atummaan rakkoo ifirratti fiddeeti rakkoo see keessaan kan ifiifuu hiikachuu hin dandeenye deebitee prime ministeraan hootuna raayiriyyata Abiy Ahmed ta'e malee bara Abiy Ahmed kan akka joolleedhaatitti ganda keessa deddeemee qabalee hunda keessa deddeemee ganda hunda harka fuudhu hay annumaatu ni shakkeehu ummata Minnesota keessa jiru san laata ummanni kun akkuma abiyyammaas ganda akkuma kililitti deemee ummata wanni godhaa turesti laata nu qaanyeessuu hin jechaa ture
gartani wal jala bahuunis garuu gaariidha maaliif xiqqishoo bikka takka taa'urra bikka takka taa'urra bikka biraa deemanii haala silaa qilleensi biyya namaa sun itti jiru arkuunis gaarii maaliif namni bikka takka taa'uu fi namni deddeemu wal dhaba abadan namni bikka takka taa'u waa takka illee arku information hin qabu ammoo kan bikka hunda deddeemu information ni qaba waa hunda arka jechuudha akkaataa gandi itti bulu beeka haala qilleensaa beeka kana hunda beeka jechuudha kanaafuu namni nama ifii tokko ni kabaja ni jaalata warri habashaa akkaataa isaan itti jaalatan laala akkaataa isaan itti jaalatan akkaataa isaan itti kabajan akkaataa isaan itti abiyyi jaanii lammaa jaanii itti kabajan taammaa nyina garreebu akkatti laal gabbu'ee sagal akkasi kudhan akkasi gabbu'ee akkasi salaatee bira garre duba isin maaliif qaanfachiistan nama waan ifiititti qaanfatu isinii sanuu biyya alaa tanattu afaan keessanuu hin dubbanneetiitu lammaan faan dhufaniif afaan oromoo jettan afaan oromoo inni nuu dubbachuudhaaf deema si dura waa beekaati isinii sanuu biyya alaa tan hogga dhuftan afaan oromootu hin dubbanne isinii afaan biroo haaso isinii sanuu afaan keessanuu itti qaanfatu isin kanaatiitu arraan tana isinii dhageemte huccuu aadaa uffattaniif lammaan dhufeef joohar dhufeef abiyyi dhufeef afaan oromoo jettan waggaa meeqa mootummaa afaan oromoo hin dubbanne bar wanni taa turreemi kanaafuu quufa ifitti wallaaluun gaarii miti quufa ifitti wallaalina namni keenya namni oromoodhaa ifii keessaniif ifin qaanyeessina bikka deemtanitti ifin qaanyeessina jo arraan tana bilisummaallee arkattan jo bilisummaallee arkattan bilisummaa arkanne yettanii ilma namaan tuqina gartanii ilma namaa hin tuqina maaliif ati bilisummaa dhagabda ammoo nama bilisummaa hin qabne nama silaati ifii gaditti laaltu kana miidhuu hin qabdu abiyyeechuun nama gartaniimi baala silxaana fooqii irraa miskiina gaditti gallaalee gad dubbisu odoo hin taane baala silxaana lubbuu isaa mataa isaa kana akka miskiinaatitti miskiina sanii walqixa godhee gabbu'ee dhagaarra taa'ee si dhageeffatee yaada keessarraa fudhatee waan sii godhu saninni malee akka malla zeenaawii faadhaatitti wataaddara meeqaan sekuritii meeqaan na eegaa hin jenne nama akkasiiti jechuudha nama yoom lubbuun isaatun arrabaatii wanni dhabaatii hin beekne okay nama ifiifuu diinni meeqa eeggachaa jiru waraabeessi meeqa eeggachaa jiru ummata akkanaa kana eeggachuudha qabdan guddifachuudha qabdan diinni wanni isaan hin feene arraan tana yoo dhugaa dubbanne takaffa Abiy Ahmed hatticha jaalalaa isa takka Itoophiyaa suusee Lammaa Magarsaa Oromoo Farist Johar Muhammad isaan sadeen kana liqimsuudha fedhan hi liqimsan jechuudha maaliif ummanni kuni ummata mootummaa san barbadeesse dhukkee itti haase jechuudha kanaafu yeroo isin akkasitti if qaanyeessisan san isaan bar hay saboo kanneen ummata akkamii
ummanni Washington DCtti keessa hadhufne kuni ummata ajaa'ibaa ture ummata nu kabaju ture ammoo ummanni akkanatti duru afaan nu buutu kuni ummata akkamii jaani dhufiinsa keessanii fi balaa qalaa teessan san achitti isin dhiisanii isin biraa deemuu ni dandeenyi bara dhugatti ni dandeenyi bara akka abbaa keessanii taatarree ugaasan carqii teessanii fi balaa qalaa teessan khasaaraa teessan baadhattaniituma akkasi galtan jechuudha kanaafuu ifin qaanyeessina bikka deemtanitti ifin qaanyeessina bikka deemtanitti ifin qaanyeessina Jooharuu hangam takka hanga inni isaan kabaje beekuudha qabdan Jooharuu kabajeeti keessummaadhaa jee kabajee achi bar isin irra guddaan nama keenya waa hunda akkuma Joohar Muhammad ol behee laayiviidhaan isin himu feetanii bara arra lammaan faanni dhufanii saa akkanaatitti dhufanii Oromoo saddeeta uffadhu Oromoo aadaa akkanaa godhadhu Oromoo distii maraka godhiiti bikka akkanaatitti mul'adhu akka isin je'ooyda kana ta'uu hin qabu maaliif isin ummata mature ta'uu qabdan you have to be mature gartanii akkanumatti ummata jiraan ta'ina okay akkanumatti yoo deemtan bikka hundatti yoo dhagaa hartan yoommoo abiyyumaa fi lammaadhaa fi kana hunda wanni gootan akkam kana ta'uu hin qabdan laalaa ta garaa keetii baadhatteeti garaa kee kana if qabdeeti doktor waan akkanaati akkana kana jettee dawaa arkachuu qabda malee doktor ilma haadha maarree godhe ati kana na goote ati haadhatii akkana goote ati ganta keenyan dhufne ati maarreen jenne jettee yoo akkanumatti raappi goote this is not fair hay keessattuu biyya faranjii jirtaniimi biyya faranjii jirtamoo akkam annumaatu anna ajaa'ibdan keessattuu ummanni biyya faranjii jiru kuni xayyaarri isin fide xayyaara akkamii xayyaara akkamtu achi isin fide isin gannaqe hin beeni hedduun ajaa'ibdan hedduu okay I will invite you ummata akkasiite jechuudha laal yoo dhukkubsattellee laal yoo si hin dhukkubnellee namni deemiiti laal amma irra guddaa warri biyya faranjiidhaa jiru maal wal godhanni beetanii yoo ilkeen dhukkubde dhaqeeti ilkee san firraa baasa akka tasaa dahabatti kaayan tunis takkaa dahaba kaayattee hin beeytu ni garti imma isii qofaltu hayin sawaan kana eessa gartee sawaan kana eessatti wanni bar haakima dhaqeetan akkanatti asirratti dahaba naa godhanii akkasi haate gaammaan tana yookaan dhagaa fuuteetiif dhooytee yookaan waheen wanni gooteeti if madeessite jechuudha dhiiga farni goote akkana qabachaa dhayti ilkee tana narraa baasii na dhukkubaa jettiin doktara namittii fayyaadha garaatiitu na dhukkubaa waan akkanaati namittii fayyaadha waggaa akkasiisan maal godha ogas faranjiin yoo ati dhukkuba hin qabaanne yoo akkanumatti na dhukkubaa jettee kan deemtu taate kanuma si ajjeesuu si kanniti believe that kanuma si ajjeesuu si kanniti jechuudha ummata ifiifuu kopheen isaanii akkana karaa miila warra khaalsiin hunoo ilaa asiiraa ilaa hanga jilbaa kanaatiitu footoo teessan hunda isin garree jiraami isinii mobaayilaa fi isinuu waliin haaraa kana ettanii hogga teessanii shaatii gootan sanuu qaanfatanii ummatuma akkanaa kanaatiitu biyya laaqu jira tartiibaan hogga waa gaafadha footoon isin kaatanis footoo tartiiba qabdu ta'uu qabdi footoon tun ni fokkotti moo akkamii gartanii akkamatti footoo kaatanii qilleensarratti gadhiistan akkam
sila wanni kaabsu numa jee bar dhugatti kaabsu numa jee kaabsu numa jee maaliif jennaan sila waan achi jiraasan guututti wali qabanii wanni godhanii shamarran biyya arabaa kan achi geessanii waaw bikkanii guutan jechuudha. warri ma huccuu aadaatii fi kana uffatee wanni ta'e san guutuun isii warra biyya arabaa turte. warri ma abiyyi irratti kan itti tan akkasi kaatee fi tan harka irra keessee akkanatti moobaayilaa fi isii walitti haaree sun yookaan UN'tiitu akka tasaatitti fide yookaan xayyaaraatiitu khalaxaan fide achi kaa'e jechuudha. ummata akkasii kanaatiitu achi ummata jeeqa jechuudha. ummata hogga Somaalee arkee nuti Somaaleedha jedhu kanama Oromoodhaa dhiyeessu ka Somaalee himatu ummata akkasii. kanaaf isin hin jenna if eeggadha. ergadhu bashaatu waan ajaa'ibaati ammoo wanni taanee jira anu gammachiistanii jirtan galatooma akkasitti walitti dhuftanii gammachuu teessan ibsattanii nagayaan adda deemuun keessan sheekotiin teenya joolleen teenya guutuun hayyoonni keenya guutuun galatoomaadha isin hin jenna maaliin usaboo daataa kiyyaati bara Abdurrahman daataan kiyya ana kan haasa'u haay ati yoo Nokia charjiin fudhanne taate bayate keessa hay namni keenya bar tokko Nokia dhaatitu hima bar Nokia charjiin fudhanne ummata akkasiitiitu jira bar. Okay, let me invite you. Accept. laal yeroo wanni kannattan. Hello. Hello. Ni dhagee ma Badri? Yaman. Akka ajaa'iba. Wallahi nagaa alhamdulillah. Nagaa alhamdulillah. Akkamiisiin hunda yaa ijoollee Oromoo baleeyyan kiyya hunda akkamiisiin hunda warra online jirtan. Ni dhageessanii? Yaa ni dhagee. Okay, thank you. Hi. Okay, I have a messaging qaba obboleeyyan kiyya hunda xiqqoo afaan Oromoo natti ulfaata natti ilaalina yaa maali dhaamsiin kiyya please nuti amma gizee keenya nama kana ifi qabne ifitti jaalanne waan hunda jijjiiruu qabna yaa lolaa fi Facebook irra online seenaafaa saba kana arrabsaa karaa saniin jijjiiramuu ka qabnu. Oromoon jaalalaa jaabeetaa namni keenya. Oromoon jaalalaa ammoo Oromoon jaalala kanuma taate jaalala san waan isiin taateen beekan. You see? Yaa dhugaa keeti. Kanaaf rakkoon teenya. Yeah. So continue. Jechuun okay maal ani akkattiin jedhu okay nuti hunda already right now biyyuma namaa keessa jirra. Ijoollee biyyee jiran sammuu nutitu jijjiiruu qaba. Waan gaarii isaanitti hima. Waan hin fakkaanne takka akkan goone saba biraa irratti. Ammas warra online ijoollee Oromoo tahanii online faase seenanii saba adda addaa kana warra arrabsan kana haa dhaabbatuun jaa waan akkanaa kana. Maaliif yoo jettee arrabaan waan jijjiiramu takka hin jiru. Already doctor. Go. Yeah, tell me. Already Dr. Abiy jaalalaan hizbii kana hunda sammuu jijjiiree jira. Wallahi isin gammadee jira. Wantumaatu leensiin hunda keessa bar wanni mul'ata isuma bar. Isi? Yaa dhugaa keeti. Akka harkitanitti Juhaar laaptooppii takkaan hizbii kana hunda jijjiiree jira. Lammaa Magarsaa maqaa Itoophiyaatiin hizbii kana hunda jijjiiree jira akka harkitanitti. Akka sirraan itti maaliif jennaan namni keenya kun afaan Oromoo kun afaan akkamii ja'anii afaan Oromoo kun wal dhaba. Afaan Harargee kun afaan lama.
ibeetani yaa amma afaan namni lama keenya yaa kan yaa harargeedhaa kun afaanuma harargee kanaa hin beeku afaan harargee kun tokko kadirree dhawaati mucayyoon kadiree afaan dhawaati harargee dhawa haasa'uu jirti yaa gaa'is now kan okay ittiin nu gaafa okay yaa ani amma warra Direedawaati abbaan kiyya warra Jimmaati ani abbaa kiyya gisee afaan Oromoo dubbatu Biriitishiin jaanu afaan Oromoo isaa hedduu hai kanaaf akkana miksiin attaati eh ummaan tiyyaas warra Direedawaati waan inni jechuu fedhu please gisee saba adda addaa kanaa wajji walii dhuftan amma gisee ammaan tana keessa daftanii naariina hee Amni taane bara anis achittiin dhaladhee beete faamiliin harargee haa ta'an malee yaa wow so mashallah mashallah እና ዋኒን ሲኒፊሙ ጊዜ ሰባ አዳዳ ከና ወጂ ዱፍተን አማራስ ተሄ ጉራጌስ ተሄ አደሬስ ተሄ ሰሙ ኸይሰን ኸነ ዋን ፊደን ይሌሁ ጃን ደፍተኒ ናሪና ኢፊቲ ቀቡፍ ትራይ ጎዳኒ ሰኒንጃ ያ ሚሴጅኒ ኸየሰኑማ ጃለሌት ሆይዱ ሜሲኑ ያ ፕሊዝ goosani wanummaa keessa nuti jaalala walirraa fudhannee waliif kannu akkaataa itti walirraa fudhannu beeku sani bas san dirqama yaa that is right now nutiti dirqama yo isin ana biyya keessan kana harkachi naqachu yoo hafeetan tahe sobaani malee lolaanii miti ani saninja jechuun zaatan keessa addunyaanu lolaan namta kalliyo nama nuti warra accept nu godhu takkan jiru እና ጃለላን nama kana moohuuf try godha saninja ammas ijoollee akka kiyyaa takka jira ijoolluma Oromoo ta'anii amma yettaa jirti nama amma akka kiyyaa kana namaa fi akka jijii ammas obboleettii takkaas online seentuu ni jirti afaanuma amaaraa qofa ka dubbatu ijoollee Oromoo ta'anii Oromoo ta'anii ammas ijoollee yaa Oromoo amma kun waan gaariidha jette wanni ati jette kuni namni keenya kan afaan Oromoo hin beekne jira kan afaan Amaaraa dubbatu. So jarjartanii nama sanitti hin bu'ina. Akka jijii fa'a gartanii afaan Oromoodhaa hin beekne. Hello, miidhageema. Sorry, telefoonaan nasiini. Amma ijoollee takka jira ijoolluma Oromoo tahanii ijoolluma Oromoo tahanii faamiliin isaaniitis Oromoo tahanii ijoolluma afaan Amaaraa qofa dubbachuu jira. That is the way we grown up, you know. Haran guddisanitti. Badin family. Yeah, badin family rahi. Jolie he khana afanuma Oromoon guddisuunis gaariidha. Beeti? Kanaaf jolie akkana kanaas gizee walii dhuftan afaan Oromoo barsiisuu, waan Oromoon taate itti himu, aadaa Oromoo barsiisuu, history Oromoo kana itti himu. Karaa saniin jijjiiramuu dandeenya malee afaanuma Amaaraa kanaahu ammaan tana irra guddaa namni keenya akka Ingiliffaatti itti fayyadama. You see? Afaan Amaaraa kana akka Ingiliffaatti itti fayyadama. Amma yoo laallemmaan tana ijoollee biyyarraa baate ta biyya Arabaa tana amma dhuftu laalime sirbii isaan irra kaayatan Amaariffaa tahee walleen isaanii maali aruuzni isaanii kan Oromooti wanni godhanii beektan waan akkasiiti. Amma ta biyya keessatti hogga Gaazaa fi kana amma hogga wanni godhan namni kun haana irraa bitatu yoo amma sirba afaan Oromoodhaa irra kaayeboo as Oromoodhaa jira jee namni keenya kun ni dheessaa beekta namni irraa bitu hin jiru. Yommuu sirba afaan Amaaraa irra kaayee jee dhaabbataa beekti eessarraa wanni kun deemu jira gartee wanni kun eessarraa. Let me tell you. Yeah, let me tell you something. Waan akkana kana maaliif happen ta'e si himu nuti miidiyaa Oromoo kana duraan akkanatti kababballatee miti. Ammas intarestii waan godhu takka akka nu garsiisan duraan mirgan qaban beete mirga ka qaban warrummaa Amaaraa kanaatu waan fedhan waan isaan fedhan hunda duraan nuti ilaalu turre afaan Amaaraatti guddanne saniif interesting keenya karaa shanyii keenya kanaan interesting keenya ni dadhabe beete afaan Oromoo laaluu kanarratti jajjabaachuu kana dhisnee afaanuma Amaaraa kana jala deemuu eegalle. Isaan kanaamoo wallee isaanii irra hedduu gizee dhaggeeffatu walluma jaalalaa tizitaafaa it's like Muhammad Ahmed faa gizee harkitu amma Xilaawun Gassasas Oromoo ta'eetuma walleen isaa hunda wallee Amaaraa ta'ee namummaa sammuu namaa kana keessa attention waan fudhatu harkitee jirta.
bar wannuma isaatu hin beekani beete hiika isaa hin beekan waan inni jedhu hin beekan Yeah. Gartuu fi bas gaati qaawuma isaanii kana garteemi sheek godhuu garteemi kana malee wanni itti beekta. Yeah. Now wana kana dhufe duraan beeti artistoota keenyarraa because of isaan attention waan hin arganneef artistoota shanyii biraa jala deemu turre. Gin amma boodii nuti afaan keenya qubee keenya irratti jabaachuu qabna. If jijjiiruu qabna. Naman beenis seenaa keenyaa fi qubee keenyaa fi afaan keenya barsiisuu qabna. Exactly. Yeah. Maaliif yoo jettee amma Oromoo karaa Oromoo kanaan gizee dhuftu Nairobi kana keessa wallahi Oromoo jajjabaa kanaa jira. Afaan gizeen ani amma afaan Oromoo dubbadhu isaan hunda na qofalanuu. Isaan kana so difficult for me. Wal dhabaa beekte. Yeah. Maaltu wal dhaba pronunciation isaanii kanaatiitu wal dhabaa beekte amma hogga dubbatanii fi kana hedduu nama dhibaa beekte. Nuti amma hin beene faadhaan bas hoggaa gas gaatee nama Oromoo kanaa boomaan laan jette akkana boomaan laan jette jee gaafachaa ooluurraas bo'ati Oromoodhaami jee tokko kasiin loluu jira beekte. Hoggaa akkasiisan boo namni keenya kun namaan lolaati akkuma fiiganii ifaa jeetii bas gaaboo hogganni natti haasees hayyee numaan jaan bas naagalee jira hayyee abshir numaan jaan beekte. Boodarra nama tokko laalaa beektaa nama tokko yaameeti maal naan jee sabu afaan isaa hunnaaf hin galleen jaan beekte maaliif afaan keenya kun hundinuu bakka beechuudha beekte. Akkuma amma naannoo Harargeedhaa Shawaadhaa kana kan amma wanni keenya bakka beechuudha. Pronunciation keenya wal dhaba. Yeah, dhugaa keeti amma karaa Booranaa gizee dhuftu aksentiin isaanii different, karaa Harargee gizee dhuftu aksentiin isaanii different, Jimmaa kanaas gizee dheetu aksentiin isaanii different, gizee karaa Shawaa dhuftus aksentiin isaanii different. Amma kana hunda takka akkamii goonaa, akkamitti waliif galuu dandeenya jennee I think ani akkana fakkaatutti it's like amma online itti sila miidiyaa keenya takka banannee ijoollee Oromoo seennee rakkina keenyaa fi waan nu dhibu kana wal dubbisaaf afirraa hiikuu qabna jeetiin yaada. Karaa sanii that is the best jeetiin yaada. Wanni hanga isaan jeesuun miti amma hanga isaan gaafa duraa san jee wal addaan suni so wanni wal addaa sun amma hin jiru ammaan tana wanni jira maaltu jira seetan inni damariidha. Yaa inni damar. Yaa. Ani badrii wanta kasi himu. Indamar Oromoon arranta damarri. Oromoon dururaahu namaa hojii sadammareetu majiraata. Oromoon rakkinni maali nu keessa rakkina guddaa jira. Nuti irsi ba irs nuti duraan hin dammaramni. Oromummaan irsi ba irs duraan hin dammaramni. Rakkina keenya kana akkamitti firra haquu dandeenya. Nuti dura haa dammaramnu. Dura nuti wal haa jaalannu. Dura nuti wal haa kabajnu. Waliif haa gallu. Beete? Amma nuti ani amma shanii kana I am hearing a lot online irra namni dubbatu numaan dhagaya. Ani akkana fakkaatutti shaniinis taatu shanii biraati miti shaniinis Oromuma. Beeti isaan kana akkamitti fi qabnee fi deebisnee isaan kanaas nu wajji tahanii that is maddamar. Dura maddamariin isaanii fi nuti maddamarii takka beeti takka tahuu qabna. Innaa waliif galuu qabna jeetiin yaada. Innaa please ijoollee Oromoo obboleeyyan kiyyaa ani ilma Oromoo takka beeti Oromoo jechuun shanyii safaaxaa miti. Maybe Itoophiyaatti shanyii safaaxaa ta'uuf mala. Gizee karaa East Africa kana dhuftu shanyii jabaadha. Please yoo kana qabeetan tahee wal jaaladhaa wal kabajaa takka ta'uuf try godha. Ani saniin jaa. Shanyii biraatis biyya keessa warra jiran kana fitti haa qabnu. Aadaa keenya haa barsiisnu, afaan keenya haa barsiisnu. Yeah, see, nuti, it's like we have our law, I think, so gada, Oromo gada jira, san hunda isaan barsiisuu qabna. San jeetiin yaada, saniti samuka isan jijjira. Saniti samuka isan jijjira, ani saniin jaa. Waanuma gaarii yaada. Gizee waan gaarii yaaddan waan hunda haruma gaariitti jijjirama. Yeah, mucayyoon ani shanidhaa miti jette. Ammoo shaneetan waan isiin taate hin beeku ture jette. Hin beeku ture. Garuu hoggaan ilaalu miidiyaa isaanii guyyaa tokko akka tasaa dhaqeetii ilaale afaan Oromooti dubbatanii laata uummanni kun nama keenya waan fedhellee ta'u xiqqishu fitta qabnu kan jedhurraahi yaada kana haaste so she's not Shane and she's not a member
khan yaa እና እኔ akkasi akkasiin isin jaa please wal jaaladhaa amma yoo yaada qabaatan it's like what ani maaliin yaada miidiyaa keenya takka it's like amma akkana Facebook irra online ifaa seennee waan takka yoo rakkina qabaannee wal dubbisnee firraa hiikuu dubartiilee keenyaas takka in sosodaachinaa what you are feeling it's like feelingii kana keessa waan isin keessa jiru baasadhaatii dubbadhaa yaa dhiirtiin keenyaas akkasumachi koomenti wal arrabsuu fi online irra seenanii nama arrabsuu kanatti ani inaamanu kanaan jaa ifaa jijjiirru. Akkasii kun dhaabbachuudha qaba. Wanni nu baasaa nuti jaalala qofa. Gartanii? That's must. Arra baay'ee waan nurraa hin tolle. Okay. Dirqama. Sanin jaa Badri Galatomi anyway, thank you so much for a good time. Anytime. You are welcome. Okay, thank you. Bye. Yeah. Next. Who is the next? Iman. ወይስ ምንድን ነው እንደዚህ አይነት ስድብ እኔ ጋር አይሰራም። አሁን ቀጥታ አንቺ ምንድን ነው የማደርገው? መቦለክ ብቻ ነው። ለምን ተሳዳቢ ሰው ፌስቡክ አያስተናግድም። go out from my Facebook የታንተናስ go ስም ዋናው ስም ብቻ ሳይሆን በይ ተሳዳቢ አይመቸንም። ፌስቡክ የምትጠቀሙት ለስድብ ብቻ እንዳይሆን ለቁም ነገርም ገርተኒሚ ዋሁን ደት ፈይደሙ ደንደው ለቀብደን ፌስቡክ ዋን አዳ ኢቲን ወኒ ተው ለቀብደን ቢዝነስ ዘባ ኢቲን ወጀቹ ደንደው ለቀብደን የዱካኑ ተኩበነተን ዱካና ኸይሰንሰን ሜሻሌ ኸይሰ ይሩሰን አድቨርታይዝ ኢቲን ጎዱ አከነምኒ ቢየ ብሮት ራዱፌ ሜሻ ኸይሰን ስራቢቱ አርዴ አከመቲ ፌስቡክ ፎቶ ተከረ ኸይሴፍ يخاتي والطبسو داف وانا داداتي في ميتي فيسبوك وان هدو داف اتفايدمو دندهو لقبدا عكسي سانت ياس جيسي يرتي يرون ينقبو يرو ايقاتشو دانقبا يا جماعة اوكي عكسي نجيت نجرادا فيانو تها مع السلامة